qaroominaa tan addunyaa barii siidaalee dhaalmiyaa sayyidul bashari ibsituu aalamaa ulamaan ulamaan iftuu akka biiftuu beekumsaan baharii mootii irraa borii ulamoota keenyaa nagayaa fi fayyaan nuuf dheeressi umrii. Yaa ibsituu nuuraa dhaaltuu ambiyoota rabbii si dhaalchisee miraasa ambiyoota argachuun jabaattus jabduu qabsoommoota rakkoo beelaa deebuu obsaan bira tartaa gaaraa laga buutee ilmii fuffunaanta akka qaxaraa roobaa walitti deebifta mancarooraa gootee deebuu namaan baafta yaateetis waan dhumtuu namuu waraabbata jalaa ol madditi yoom dhumti bahari mootii irraa borii ulamoota keenya nagayaa fi fayyaan nuuf dheeressi umrii. Manarraa eegaltaa dursa sochiiteeti qobbootii irraa hin deemsee galaati waan biraa fudhattee akkanaan re'ate shoora alimmaniin tuka gabaabseeti warreen qobbootiiniin ibsa ifaajeeti haaji maammayyuu yaa gooticha dhugaati leenca bakkee namaa hayyicha namaati yaa rabbi rahmatiif mooticha mootooti haftee haaji maammad alimmanarraati warra qabee jiru tartiiba isaati abbaa hajii keenyaaf sheekh abdu naasiri mootii irraa borii ulamoota keenya nagayaa fi fayyaan nuuf dheeri.